inni guddaan kan waaqeffannuuf kan yaadannu addaan baafachuun dirqama kenna. Hundumaa dhiisanii kan gooftaa duuka bu'an qulqulloota jennee waamna. Yaa gooftaa yaa barsiisaa mootummaa kan kee dhaaluudhaaf maal gochuu maal raawwachuu qaba jedhee gaafata. Gooftaa dhiisanii qabeenya duuka bu'an mootummaa waaqayyoo dhaaluun salphaan ta'uu jedhe. Yeroo qulqulloota waamnu yeroo haadha harmee waaqayyoo waamnu hundumti warraa gooftaa dhoosuu jedha. Hin dhoossanu gooftaa ifa baasu malee. Macaafaa ogummaa boqonnaa 10 lakkoofsa 7 gubbaatti yaadannoon qulqulloota eebbaadhaaf jedha. Maqaa barataa koo tokkoodhaan namni bishaan qabbana kenne gatiin isaa sarraan baduu nuun jedha. Inni tokkoffaa maaliif yaadanna ree? Yaadadhaa nuun jedha kitaabni qulqulluu maaliif yaadanna? Inni tokkoffaa yaadannoon qulqullootaa eebbaa waan qabuudhaaf yaadanna. Akkas jedha kitaabni qulqulluu. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyoo tokko. Amiin. Maatii Waaqayyoon kan isin jaalatu isinis kan Waaqayyoo jaalattan maqaa Waaqayyoodhaan akkam jirtu akkam turtan akkam amma yoona geessan. Amiin. Maqaan Waaqa keenyaa fayyisaa keenyaa qoricha keenyaa Yesuus Kiristoos amma bara baratti kan galatame haa ta'u. Akka fedhii Waaqayyoo guyyaa har'aa akkuma beekamu guyyaan har'aa kun ammajii 24dha. Guyyaa kanatti immoo kan yaadatamu abbaa keenya qulqulluu Taklaa Hayimaanoot waan ta'aniif kanammoo wajjin wal qabsiisnee qulqulloota yaadachuu mata duree jedhuudhaan sagalee Waaqayyoo baranna. Waaqayyoon abbaan keenya, Waaqayyoon uumaan keenya, Waaqayyoon fayyisaan keenya gidduu keenyatti argamee sagalee isa lubbuu bara baraa, isa jireenya bara baraa nuu kennu sana akka nu barsiisu fedhii Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Barumsa kanaadhaaf mata duree barumsa keenyaa goonee kan kaasnu ergaa qulqulluu Phaawulos karaa saba Ibrootaa boqonnaa 13 lakkoofsa 7 irratti kan barreeffamedha. Sagalee Waaqayyoo kan isinitti himan gurguddoota yookaan abbootii keessan yaadadhaa kan jedhu mata duree barumsa keenyaa goona. Guutumaa guutuutti yeroo dubbisnu sagalee Waaqayyoo kan isinitti himan gurguddoota yookaan abbootii keessan yaadadhaa akkasumatti firii jiruu warraa ilaalaa amantaadhaan warra fakkaadhaa kan jedhu ergaa qulqulluu Phaawulos kana bu'uura godhannee sagalee Waaqayyoo baranna jechuudha. Akkuma beekamu qulqulluun Phaawulos keessumatti erga karaa saba Ibrootaa ergi keessaa boqonnaa 11 boqonnaa 12 walaallu keessumatti boqonnaa 11 gubbatti saba Ibrootaadhaaf duubatti deebi'anii abbootii warraa Abeel irraa jala qabanii raajota abbootii guguddoota hayyoota warraa hundumaa duubatti deebi'anii akka yaadatan tokko warraa kaasaa maaliidhaan akka Waaqayyoo gammachiisaa turan hojiin gaarii warri hojjechaa turan maal akka ta'e har'as immoo jiruu warra keessatti abbootiin kun yaadatamuu akka qaban ergaa isaa karaa saba Ibrootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irraa kaasee keessumatti amantaadhaan cimanii abbootiin akkam akka Waaqayyoo gammachiisaa turan abbootii kana immoo yaadachuun namootaadhaaf jajjabina akka ta'u qulqulluun Phaawulos ergeera. Karaa boqonnaa 13 kanatti dhufnu immoo irraa deebi'ee yaadadhaa nuun jedha. Barumsa kana keessatti waa'ee lama laalla. Kaayoon barumsa kana inni tokkoffaa manni kiristaanaa gurguddoota yookaan qulqulloota yookaan hayyoota mana kiristaanaa jettee kan waamtu kan maal raawwatan kan jedhu yoo ta'u inni lammaffaa maaliif yaadanna qulqulloota? Yaadannoon qulqulloota maaliif barbaachisa kan jedhu kana lamaan gabaabumaadhaan laalla jechuudha barumsa kana keessatti. Akkuma beekamu manni kiristaanaa kan jaaramte yookaan kan hundeeffamte yookaan mana kiristaanaa kan hundeesse inni hundumaa caalu uumaa odoon ta'een uumama kan ta'e kan mana kiristaanaa dhiiga isaadhaan hundeesse fayyisaa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Manni kiristaanaa kan waaqeffattu, manni kiristaanaa kan maqaa isaa waamtu, manni kiristaanaa kan jilbeeffattuuf waaqa tokko qabdi. Akkuma beektan reefu yeroo mallatteeffadhu akkuma kaase abbaa, ilma, hafuura qulqulluu waaqayyo tokko jennee waamna. Waaqa tokko qabna kan sagarnuuf, waaqa tokko qabna kan waaqeffannu, waaqa tokko qabna kan nuuf du'e, waaqa tokko qabna cubburraa bilisa nu baasee mootummaa isaadhaaf ijoollee akka taanu kan nu godhe waaqa tokko qabna. Waaqni kun gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos jennee isa waamna.
Kanaafu manni kiristaanaa yeroo hundumaa ayyaana isa kabajdu, barumsa isa barsiistu, yaadannoo qulqulloota isa gaggeessitu, kana keessaa hundumatti kan irraanfatamne kan dursee ka'u fayyisaa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka ta'e beekuun dirqamaadha. Kanaaf kitaaba qulqulluu gubbattis yeroo kakuu durattis haa ta'u kakuu haaraa keessattis inni guddaan manni kiristaanaa kan kaastu waaqa ishii, uumaa ishii, fayyisaa ishii kan ta'e Yesuus Kiristoos akka ta'e ni beekama. Garuu qulqulluun Phaawulos gurguddoota keessaan, qulqulloota keessaan, hayyoota keessaan, abbootii keessaan yaadadhaa jedhe. Amma laalaa inni guddaan kan waaqeffannuuf kan yaadannu addaan baafachuun dirqama keenyadha. Waaqayyoo waaqessina. Fakkeenyaadhaaf manni kiristaanaa tokko qulqulluu tokkodhaan yoo moggaafame mana kiristaanaa sana manni kiristaanaa sana qulqulluu sanaadhaan haa moggaafamu malee foonni achitti kutamu, dhiigni achitti waraabbamu, waaqeffannaan achitti gaggeeffamu kan Waaqayyoo qofaadha. Qulqulluun sana yookaan ergamaan sana yookaan wareegamaan sana mana sana keessatti ni yaadatama. Kun immoo ajaja gooftaa keenya, ajaja Waaqayyoo akka ta'e sirriitti beekna. Raajichi Isaayyaas boqonnaa 56 lakkoofsa 4 kaasnee yoo dubbannu namoota seera koo eegan, namoota sanbata koo kabajan mana koo keessatti maqaa hin banne warraaf laataa jedheera. Maqaan baay'ee badeera. Namoonni cubbuu hojjetan, namoonni yakka raawwatan, namoonni Waaqayyoo gammachiisuu dadhaban har'a seenaa keessatti maqaan warra hin jiru. Namoonni Waaqayyoo gammachiisan, namoonni seera Waaqayyoo eegan, namoonni qulqulloota ta'an garuu har'as mana kiristaanaa keessatti ni yaadatamu. Kana bu'uura godhateera qulqulluun Phaawulos gurguddoota yookaan abbootii keessan yookaan qulqulloota yaadadhaa nuun jedha. Inni tokkoffaa qulqulloota kan jennu kan maal raawwatanidha. Har'a akkuma reefu saniif kaasuudhaaf yaale abbaa keenya qulqulluu abbaa Teklaa Hayimaanoot keessumatti qulqulluu biyya keenya keessumatti lallaba wangeelaa kaabaaf kibba bahaaf lixa deemee sagalee Waaqayyoo kan uummata Itoophiyaaf barsiise akkuma waamnu isaa barataa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ta'e garuu barataa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ta'e uummata baay'ee kan barsiise. Abbaan keenya Teklaa Hayimaanoot guyyaa har'aa ni yaadatamu. Maali qulqulloota yaadanna kan jedhu itti asne kaasna. Garuu qulqulluu jennee kan waamnu kan maal raawwatamne kan jedhu gabaabumaadhaan laalla. Inni tokkoffaa qulqulloota jennee kan waamnu hundumaa dhiisanii kan gooftaa duuka bu'an qulqulloota jennee waamna. Kanaadha bu'uurri qulqullootaa yookaan bu'uurri qulqullinnaa manni kiristaanaa ortodoksii qulqulluudha egeleen abbaan kun qulqulluudha jettee moggaafsuudhaaf inni tokkoffaa hunduma dhiise jiru biyya lafa kana dhiise maatii ofii dhiise kan gooftaa duuka bu'a yookaan kan gooftaa hordofe qulqulluu jettee waamte. Kun eessaa dhufe? Kitaaba qulqulluu irraa dhufe. Wangeelaa Maatiyoos boqonnaa 19 lakkoofsa 1 gubbaa dubbisnu dargaggoon tokko karaa gooftaa dhufee jedha. Karaa gooftaa dhufee gaafii tokko isa gaafate. Yaa gooftaa yaa barsiisaa mootummaa kan kee dhaaluudhaaf maal gochuu maal raawwachuu qaba jedhee gaafate. Gooftaa gaafate mootummaa kan kee argachuudhaaf mootummaa kan kee dhaaluudhaaf maal gochuu qaba? Gooftaanis akkas jedheen seera abboomtii kudhanaan tumaman sana kan kakuu duraa keessatti barreeffaman sana eegi sana hojii irratti oolchi sana raawwadhu. Kan amma daa'imummaa koo irraa eegalee daa'imummaa koo irraa jala qabee kan raawwachaa ture kan hojjechaa ture jedhee deebiseef eegaa jedhe gooftaan guutumaa guututti kadhannaadhaan guutumaa guututti waadaadhaan guutumaa guututti qulqulluu taate na hordofuu barbaadde deemi kan qabdu hundumaa gurguri hiyyeessotaadhaaf harka qalleeyyiidhaaf kenni duukaa koo bu'ii jedheen. Amma laale fayyuudhaaf maalaa godhuu jedhe duraan dursee fayyuudhaaf mootummaa kan kee dhaaluudhaaf abboomtii eegi. Namni tokko mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf abboomtiin eeguun dirqama isaa akka ta'e gooftaan nu barsiiseera. Fayyineeraa jennee of tuullee abboomtii isaa odoon eegin yaa fayyine hoo jenne hin ta'u kan gooftaan nu barsiise fayyuudhaaf abboomtiin yookaan seera Waaqayyoon nuu kenne sana kabajuun dirqama kennadha. Yoo seera Waaqayyoon nuu kenne sana kabajuu dhiisne akkasuma hin fayyina jenne hin ta'u gooftaan yoo fayyuu barbaadde kana raawwadhu jedheen. Achiin booda guutumaa guututti qulqulluu taate na hordofuu barbaadde
deemi kan qabdu hundumaa gurguradhu sooressa waan ta'eef hiyyeessotaaf kenni harka qalleeyyiidhaaf kenni achiin booda kootu duuka koo bu'u kana dhageennaan jedha namichi kun dhiisee deemi gooftaa duuka bu'uu hin dandeenye yeroo sana gooftaan maal jedhe sooressoonni mootummaa waaqayyoo dhaaluu akka hin dandeenye yoo sooressi tokko qabeenya isaa waaqeffate yoo sooressi tokko qabeenya sanaaf duuka bu'ee waaqayyoo raanfate mootummaa waaqayyoo dhaaluu akka hin dandeenye sanarraa jedhe gaalli uraal immoo keessa yoo darbee salphaa ta'aa jedhe. Kana jechuun namni tokko sooressa ta'ee mootummaa waaqayyoon dhaalu jechuu miti. Kana jechuu miti. Garuu maalidha kan barsiisu? Namoonni tokko qabeenya ofii kan waaqeffatan, humna ofii kan waaqeffatan, taayitaa ofii kan waaqeffatan, qabeenya waanuma qaban sana kan waaqeffatan, waaqayyoo raanfatanii akkuma gooftaan wangeelaan nu barsiise. Namni tokko gooftaa lama qabaachuu hin danda'u akkuma jedhe, gooftaan inni tokkoffaa qabeenya waan ta'eef, gooftaan isanii qabeenya duukaa bu'an mootummaa waaqayyoo dhaaluun salphaan ta'uu jedhe. Yeroo sana qulqulluun Phexros gaafii tokko gooftaa gaafate. Yaa gooftaa nu warri hundumaa dhiisne duukaa kan kee buune kaffaltiin keenna mindaan keenna maal ta'aree jedhee gaafate. Qulqulluun Phexros yeroo sana gooftaan isini warri hundumaa dhiistanii duukaa koo buutan ilmi namaa yeroo kabajaa abbaa isaadhaan deebi'ee dhufu sana teessoo Israa'el 12 gubbaa teettanii ni faraddu jedhe. Ni faraddu. Kabajaaf ulfin warri qaban maal akka ta'e kenne. Maaliif hunduma dhiisanii dhufan akkuma beektanu. Phexros hunduma dhiisee dhufe. Duukaa bu'oonni gooftaa hunduma dhiisanii dhufan. Kanaafuu hunduma dhiisanii waan dhufaniif gooftaa hordofuun irraa gooftaa duukaa bu'uun irraa hunduma dhiisanii waan dhufaniif kabajaaf ulfini warraa kenname teessoo 12 ummata Israa'el irratti faraduudhaaf ni teettu. Kun jechuun maal jechuudha? Kan annaan keessan ni farada jechuudha. Kun jechuun maal jechuudha? Waadaan isanii galame kun hojii irraa ni oola jechuudha. Kun jechuun maal jechuudha? Wangeelli san lallabdan kun ni farada jechuudha. Kabaja qabdu, ulfina qabdu. Akka namoota biraa miti san hunduma dhiistanii duukaa koo buutanii. Balbala keessan cuftanii dhuftanii. Waan hunduma qabdan maatii keessan hunduma dhiistanii duukaa koo buutanii. Kanaafuu kabajaaf ulfini san qabdan guddaadha kan jedhu gooftaan barsiiseera. Inni tokkoffaa manni kiristaanaa kenna hayyuu qulqulluudha namni kun jettee kan waamtu inni tokkoffaa hunduma dhiisee kan gooftaa duukaa bu'e jechuudha. Inni lammaffaa qulqulluu jettee manni kiristaanaa kan waamtu qorumsa keessaa kan darbanidha. Qorumsa mo'atanii kan darban. Qorumsaadhaan kan kufan jiru. Daandii qulqullinaa jalqabanii qorumsaadhaan kan kufanii daandii irratti hafan jiru. Garuu qorumsa foonii, qorumsas alaa, qorumsi bakka lamaa dhufa. Inni tokko fedhii fooniiti. Inni kaan immoo qorumsa alaa dhufuudha. Lachuun mo'atanii kan gooftaa hordofan qulqulloota itti manni kiristaanaa kenna. Kanaaf qulqulluun Phaawulos ergaa isaa karaa Ximootiyoos isa lammaffaa boqonnaa 4 gubbatti akkas jedha qorumsaa cimaa keessa akka darbe waldhaansoo cimaa keessa akka darbe yeroo Ximootiyoosiidhaaf ibsu ergaan qulqulluu Phaawulos inni 14ffaa ergaa inni Ximootiyoosiidhaaf erge isa lammaffaa kanaadha. Kanaan booda qulqulluun Phaawulos barreeffama biraa hin barreessine yookaan ergaa biraa hin ergine ergaa isa dhumaati. Mana hidhaa keessatti waggaa tokko guutuu eegee hidhame booda isaa dhumaa xalayaa inni barreessee Ximootiyoosiif erge akkas jedha. Waldhaansoo gaarii keessa darbeera. Fiigichaa koo xumureera. Amantaa koo eegeera. Goonfoon lubbuu naaf qophaa'eera. Kana immoo gooftaan guyyaa dhuma gubbaarratti gooftaan kenna. Inni qulqulluuf faradaan ta'e naaf kenna jedha. Laalaa kan keessa darbe maal akka ta'e qorumsa kaasa. Waldhaansoo isaa gaarii keessa darbeera. Waldhaansoo gaarii. Waldhaansoo cimaa biyya lafa kana seexana wajjiidhaan godhame. Waldhaansoo foonii. Waldhaansoo namoota ala jiran. Waldhaansoo hidhamuu. Waldhaansoo garafamuu. Waldhaansoo lafarratti harkifamuu. Waldhaansoo jibbamuu. Kana hundumaa keessa darbeera qulqulluun Phaawulos. Kana hundumaa keessa darbeera. Waldhaansoo isaa gaarii ta'e keessa darbeera. Fiigicha koo xumureera. Fiigicha jala qabeen dhiisne qulqulluun Phaawulos. Amma dhumatti fiige. Kana qofaa miti amantaa koo eegeera.
Kanaafoo gonfoon lubbuunaaf qophaa'eera. Maalidhaa gonfoon lubbuu sana? Kabajaaf ulfina gooftaan warraa kennu qulqulloota kennu sanaadha. Kanaaf qulqullootni mootummaa Waaqayyoo keessatti akka aduu ni ifu jedhee gooftaan kan barreesse kanaadha. Eessadha mootummaan Waaqayyoo inni ishiin lafarra jirtu? Mana kiristaanaadha. Kanaaf manni kiristaanaa guyyaa qulqulloota kan yaadattu inni tokkoffaa mana kiristaanaa keessatti mootummaa Waaqayyoo ishii lafarra jirtu keessatti akka aduu ifu. Akkuma reefuu kaasna abbaan keenya Taklaa Hayimaanoot hundumaa dhiisee gooftaa duukaa bu'e. Hundumaa dhiisee wangeela barsiise. Hundumaa dhiisee barumsaa gooftaan keenya duukaa bu'oota barsiise sana ummata hundumaadhaaf barsiisuudhaaf ka'e. Hundumaa dhiisee yeroo seenaa qulqulluu abbaa keenya Taklaa Hayimaanoot dubbisnu kan nu garsiisu kanaadha. Gooftaa argee gooftaa duukaa bu'e. Kana qofaa miti waldhaansoo baay'ee keessa darbeera qulqulluun Taklaa Hayimaanoot. Seexana wajjiidhaan baay'ee falmeera. Waldhaansoo cimaa qaba. Kadhannaadhaan beekama qulqulluun Taklaa Hayimaanoot. Kadhannaa isaa kan argee miila tokko jala kuteera seexanni. Miila tokkodhaan immoo waggaa 7 guutuu dhaabatee Waaqayyoo kadhateera. Kanaaf gooftaan nama amanuuf hundumti ni danda'ama jedha. Namoonni tokko waggaa miila tokkodhaan akkam waggaa 7 kadhatee jedhee gaafachuu dandeetta. Ati yoo nama hin dandeettu. Nama amaneef garuu hundumti ni danda'a. Waggaa 7 miti waggaa 70 dhaabachuu danda'a. Namni tokko Waaqayyoodhaan amane. Kanaaf hundumaa dhiisanii duukaa isa kan bu'an. Qorumsa cimaa keessa kan darban. Akkuma qulqulluun Phaawulos nu kaase kan. Waldhaansoo cimaa keessa darbanii fiigicha warra xumuranii amantaa warra eeganii amantaa warra odoon ganne amantaa warraadhaan odoon shakkine gooftaa Yesuus Kiristoos maqaa isaa baatanii amma dhumatti isaadhaan amananii kan jiraatan qulqulloota itti waamti manni kiristaanaa. Inni lammaffaa kanaadha. Inni sadaffaa qulqulluu jedhamee kan waamamanu karaa jahaadhaan gooftaa kan labsan kan ibsanidha. Yeroo tokko namoonni tokko qulqulloonni gooftaa dhossu yeroo Taklaa Hayimaanoot jennu yeroo Arseemaa jennu yeroo Gabra Manfas Qidduus jennu yeroo Miikaa'eela jennu yeroo Gabri'eela jennu yeroo qulqulloota waamnu yeroo haadha harmee Waaqayyoo waamnu hundumti warraa gooftaa dhossu jedha. Hin dhossanu gooftaa ifa baasu malee. Gooftaa namni dhossuu danda'us hin jiru. Uumamaan gooftaa dhossuu danda'us hin jiru. Akkuma agartan duumessi yeroo diqqoodhaaf aduu dhossuu danda'a malee aduu dabarsuu hin danda'u. Qulqulloota yeroo diqqoof sanaatti gooftaan dhossanu. Jiruu warraadhaan gooftaa ibsu. Karaa jahaadhaan inni tokkoffaa sagaleedhaan barumsaadhaan akkuma beekamu ol ba'anii gadi bu'anii daandii hunduma keessa maranii gooftaa lallabaniiru qulqulloonni. Akkuma beektan qulqulluun Phaawulos kiiloomeetira 2000 kan caalu Lukaasaadhaan deemee wangeela barsiiseera. Abbaan keenya qulqulluu Taklaa Hayimaanootis biyyuma Itoophiyaa kana keessatti baaf lixa kaabaaf kibba deemanii wangeela barsiisaniiru. Sagaleedhaan ragaa ba'an. Kanaaf qulqulluu jedhama. Sagalee qofaa miti jiruudhaan ragaa ba'an qulqulloonni gooftaadhaaf jiruudhaan jiruu warraa wangeela dubbifamuudha. Naamunsi warraa wangeela dubbifamuudha. Jiruun duukaa bu'oota, jiruun wareegamtoota, jiruun qulqulloota hundumaa wangeela dubbifamuudha. Mee jiruu Taklaa Hayimaanoot haa dubbisnu. Waldhaansoo keessa darbe hundumaa keessatti Kiristoos kan mul'isuudha. Seexana wajjiidhaan wal falmee Kiristoos kan labseedha. Jiruudhaan kan gooftaa ragaa ba'an. Jiruu qofaadhaan miti amantaadhaan. Yeroo tokko yeroo gooftaa shakkan hin arginu qulqulloonni. Yeroo garafaman, yeroo ajjeefaman, yeroo guffaman, yeroo godaansi warra irratti dhufu maqaan Waaqaa kan galatoome haa ta'u jechaa jiraatu. Taklaa Hayimaanoot abbaan keenya qulqulluu Taklaa Hayimaanoot gooftaa maal ta'e maalifi miila irraa fudhatte hin jenne. Miila tokko irraa fudhannaan waggaa 7 sana miilli koo kutameera kanaan booda gooftaa hin waaqessu hin kadhadhu hin jenne. Miila hafe tokkitti sanaadhaan dhaabate Waaqayyoo waaqesseera. Waaqayyoodhaaf galata galcheera. Kadhannaa Waaqayyoodhaaf dhiyaaseera. Kanaan booda Waaqayyoo hin kadhadhu hin jenne. Akkuma Daani'eel boolloo leencaa keessatti yeroo darbatamu antaayitaa qaba, aangoo qaba. Kanaan booda karaa Yerusaalemitti balbala koo banee Waaqayyoo hin kadhadhu hin jenne Daani'eel. Balbala isaa banee karaa Yerusaalem karaa bahaa fuula isaa deebisee labsii mootichi baase sana Waaqayyoo hin caalu jedhee Waaqayyoo kadhateera. Akkuma sana
Takla haymaanoot seexanni wal'aansoo cimaa kana keessa darbe miila isaa kutus miila tokkodhaan waaqayyoodhaaf galata galcha. Kun amantaadha. Amantaadha. Jaalalaadhaan gooftaa ibsaniiru. Jaalalaa qofa qulqullinaadhaan cubbuu jiruu warra keessatti odoo hin garsiisin. Wareegamummaadhaan dhiiga jisuudhaan miilli tokko kutamu jechuun wareegamummaadhaan. Kana hundumaadhaan gooftaa kan labsaan qulqulloota jennee waamna. Lafaa kaanitti miti qulqulloota kan jedhu. Sagaleedhaan, jiruudhaan, amantaadhaan, jaalalaadhaan, qulqullinaadhaan, wareegamummaadhaan, dhiiga jisuudhaan, du'aa isaa hadhaa ta'e keessa darbuudhaan gooftaaf kan ragaa ba'an qulqulloota jenna. Kana qofaa miti jiruu warra keessattis hafuura qulqulluudhaan hoogganamanii kan jiraatanis warras akkasuma qulqulluu jennee waamna. Yoo kana qulqulloota jennee waamne maaliif warra yaadanna kan jedhu immoo gabaabumaadhaan kaasna. Inni tokkoffaa maaliif yaadanna ree? Yaadadhaan nuun jedha kitaabni qulqulluu maaliif yaadanna? Inni tokkoffaa yaadannoon qulqullootaa eebbaa waan qabuudhaaf yaadanna. Akkas jedha kitaabni qulqulluu macaafaa ogummaa boqonnaa 10 lakkoofsa 7 gubbaatti yaadannoon qulqullootaa eebbaadhaaf jedha. Laale biyyi lafa kun yaadannoo baay'ee qaba. Guyyaa namoota gawwootaa jira biyya lafa kana gubbaatti April Fool kan jedhamu kan yaadatan jiru. Guyyaa namoota maraatanis jira biyya lafa kana gubbaatti kan yaadatamu Crazy Day jedhamee wayaatama. Biyya kana lafarratti biyya kana gubbaatti kan yaadamne guyyaan hin jiru. Guyyaan harree jira. Guyyaan waan baay'eetti yaadatamu jira. Kun hundumti yaadachuun kabajaaf ulfina siif kennu hin qabu. Qulqulloota yaadachuun garuu eebba qabaa jedha. Yaadannoon qulqulloota eebbaadhaaf kan jedhu kitaaba qulqulluudha. Kanaaf gooftaan keenyas wangeela irratti yeroo nu barsiisu maal jedhe nu barsiisi. Maqaa barataa koo tokkoodhaan namni bishaan qabbana kenne gatiin isaa isarraan badu nuun jedhe. Guyya sana yaadattee bishaan qabbana kenninaan gatii qaba. Gatii kasii kennu eenyudha gooftadha. Kan nu barsiise eenyudha gooftadha. Qulqulloota yaadachuun kennaa guddaa akka qabu bishaan qabbana maqaa warraa dhawoo kennite gatiin kan keessarraan badu kan jedhe gooftadha. Kanaafuu yaadannoon qulqullootaa eebbaadhaaf waan ta'e yaadanna. Eebbaatti arganna, kabajatti arganna, ulfinaatti arganna. Kitaaba qulqulluun nu ajaja. Qulqulluun Phaawulos yaadadhaa nuun jennaan. Qulqulluun Solomoon immoo yaadachuun kun eebba qabaa nuun jedha. Inni lammaffaa maaliif yaadanna wajjenne waadaa waaqayyoon warraa gale sanarraadha kadhannaa warraadhaan fayyadamuudhaaf yaadanna. Namoota filadhee hojjuudhaan waadaa galaa jedheera gooftaan. Qulqulloota hojjuudhaan waadaa gaba gooftaan. Guyyaa warraa yaadannu sanoo kadhannaan waadaan warraa gooftaan gale sanarraa kabajaaf ulfina arganna. Qulqulluun Yaaqoob maal jedha? Asuma ergaasaa barumsaa wangeelaa gubbatti ergaasaa qulqulluu Yaaqoob boqonnaa 5 gubbatti kadhannaan namoota qulqulloota humna qaba jedha. Humna qaba kadhannaan warraa. Yaadannoon warraa yoo yaadannu kadhannaa warraa waadaa waaqayyoon warraa gale sanaadhaaf humna waan qabuuf seexana ofirraa gussina. Hojii gaarii ofitti finna. Kan hafe ittiin guunna. Akka gaabbii gallu nu godha kadhannaan warraa. Akka foon isaa nyaannu akka dhiiga isaa dhugnu nu godha kadhannaan qulqulloota. Akka mana isaa keessatti cimnee jiraannu nu godha kadhannaan qulqulloota. Kanaafuu kan yaadannu waadaa waaqayyoon warraa gale sanaadhaarraatti fayyadamuudhaaf warra yaadanna. Akkan du'anii kan hafanii miti. Mana koo keessatti maqaa hin banne warraa kennaa jedheera. Mana koo keessatti maqaa hin banne kan kennu eenyudha waaqayyoodha. Akkuma reefu sanii kaase. Raajii Isaayyaas boqonnaa 56 gubbatti kan gooftaan dubbateedha. Maal isaanii kenna? Maqaa hin banne. Maqaa kana deddeebinee kan kaasnu Taklaa Haymaanoot, Gabar Manfas Qidduus jennee kan kaasnu maqaa qulqulloota maqaa hin banne waan ta'eedhaaf. Inni dhuma maaliif yaadanna kan jennu warra fakkaachuudhaaf. Jiruudhaan warra fakkaachuudhaaf. Jiruu kenna jiruu warra hariiroo warra wajjiidhaan tokko gochuudhaaf. Kanadha qulqulluun Phaawulos. Sagalee waaqayyoo kan isanitti himan abbootii keessan yaadadhaa jedhee firii jiruu warraa ilaalati amantaadhaan warra fakkaadhaan nuun jedha. Warra fakkaachuudhaaf. Kadhannaadhaan Taklaa Haymaanoot fakkaachuudhaaf. Amantaadhaan Taklaa Haymaanoot fakkaachuudhaaf. Mana kiristaanaa jaalachuudhaan Taklaa Haymaanoot fakkaachuudhaaf. Wangeela lallabuudhaan Taklaa Haymaanoot fakkaachuudhaaf. Nama jaalachuudhaan Taklaa Haymaanoot fakkaachuudhaaf. Dhugaa dubbachuudhaaf Taklaa Haymaanoot fakkaachuudhaaf. Sagaleedhaan jiruudhaan akkuma reefu kaasan amantaadhaan
jaalalaadhaan qulqullinaadhaan warra fakkaachuudhaaf warra fakkaadhaa har'aa guyyaa takla hayimaanoot kana yoo abbaan keenya takla hayimaanoot akkam dhalate akkam guddate jiruun isaa maal fakkaata anoo jiruun koo maal fakkaata jiruun koo jiruu qulqulloota fakkaata kan jedhu kan of gaafachuudhaaf kabaja arganna ulfina arganna waadaan warraa nu qarqara garuu itti aanne inni dhuma warra fakkaachuudhaaf namni tokko waggaa 7 miila tokkodhaan dhaabate kadhachuu miti har'a takla hayimaanoot fakkaachuudhaaf sa'aatii 2 obsanii sirna qulqulleessa sirna qiddaasee irratti hirmaachuudha waggaa 7 miila tokkoon akka kadhannu miti sooma mana kiristaanaa kan labsa 7 sana soomudha takla hayimaanoot fakkaachuudhaan har'a waggaa 7 miila tokkoodhaan kadhachuudhaan miti wangeela naman dhaqqabne akka dhaqqabu kan danda'u labsuudhaan kan dadhabe immoo deeggaruudhaan fakkeechuudha kanaadha warra fakkaanna kan jedhu kanaadhaaf warra yaadanna fakkaachuudhaaf namoota agartaniiru mana kiristaanaa keessaa qoloon ta'in biyya lafa gubbaatti namoonni waan gaarii hojjetan siidaan maqaa warraa dhaabata daandiin maqaa warraadhaan moggaafama maaliif akka irraanfatamneedhaaf kanaaf manni qulqulleetti kenna maqaa qulqullootaadhaan kan moggaafamte warra yaadachuudhaaf warra yoo yaadannu maaliif yaadanna hojjenne warra fakkaachuudhaaf namni tokko har'a majii 24 kana majii 24 abbaa koo takla hayimaanoot jedhee yeroo yaadatu yaadannoo kana keessatti abbaan koo takla hayimaanoot kadhannaadhaan cimaa ture ani sodiqqaate be kadhanna kana gochuu qaba abbaan koo takla hayimaanoot wangeela lallabuudhaan cimaa ture mee allis yoo kana dadhabe namoota wangeela lallaban hadeeggaru abbaan koo takla hayimaanoot jaalala guddaa ummata hundumaadhaaf qaba mee allis jaalala sanarraadhaaf waa'ee ta'ee baradhu abbaan koo takla hayimaanoot gooftaa Yesuus Kiristoos amane amma dhumatti jiraate mee anis maatama morma kiyya eege amantaa koo laphitti qabadhe yeroo hundumaa waaqayyoodhaan jiraachuudhaaf amma dhumatti amanamuudhaaf mee abbaa koo qulqulluu takla hayimaanoot irraa barachuu qaba kan jedhu akka fudhannuudhaaf kanaaf saba waaqayyo barumsi kun kaayoon isaa kan reefuu sanii kaase sanaadha qulqulloota kan jedhan maal raawwatanidha har'a takla hayimaanoot yeroo yaadannu qulqulluudha qulqulluu biyya keenyatti argameedha waaqayyo hundumaa dhiisee kan hordofeedha wal'aansoo cimaa keessa kan darbeedha wal'aansoo diimaa keessa Kiristoos karaa jahaadhaan kan labseedha kan ragaa baay'eedha maaliif yaadanna eebbaa argachuudhaaf yaadanna maaliif yaadanna waadaan warraa humna waan qabuuf kadhannaan warraa humna waan qabuuf sanaaf yaadanna maaliif yaadanna warraarraa barachuudhaaf yaadanna hariiroo keenya warra hojiidhaan gochuudhaaf jiruu keenya jiruu qulqullootaa gochuudhaaf guyyaa warra yaadachuu qofaa miti warra fakkaachuudhaaf kaayoon inni dhuma inni guddaa qulqulloota fakkaachuudhaaf qulqulluun Phaawulos ana akka gooftaa fakkaadhu isinis na fakkaadha jedha akka gooftaa fakkaatu qulqulloonni eenyu fakkaatu gooftaa fakkaatu nunis eenyu fakkaachuu qabna hojjenne qulqulloota fakkaachuu qabna kanaafuu qulqulloota fakkaachuu dirqama keenya ta'uu beenne yaadannee fakkaannee amma dhumatti qulqulloota wajjin wajjiraanne amantaa warri amanan amanne daandii warri irra deeman deemne dhuma bakka warri galuun keenya waan nu leef yaadachuun keenya dirqama jechuudha kan nu barsiise kan nu gorse waaqni abbootii keenya kan galatoomee haa ta'u nu tura.